جني حمزة شهجاجل شهادة قمسيس يوحانو إسلامي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوتو تا في هردفتو تا يوتيوب همسا الشيخ جابر وندو خيسنو بكم جرتاني تسلام النخي إسن الرتي ها روب إسن جتيا إن شاء الله تعالى أران تنها بروغرام نخي نجي بروغرام أدا بروغرام أجائبا بروغرام هدو نمدين كسيس مالي جيشون كهنو لم هقوما دور دور سو خرا بروغرام أسين تو تيم بلاين الرتي وخانو فوتو نن فيديو رخائر رتي مالا غرتي جني حمزه شيخ جابر شهادة قبسيس يوخانو اسلاميس يچورا گرتے لا تديرو دگمان جنني اسلاميس يچون کي نولو دگانين اسلاميس يرون اسلاميسوس فيديو نراورابي جرا فيديو سنيس اسني نگرسيسا يرو جنني سن شهادة قبتو akkamitti tahuu danda'aa jechuun keenya oolamu hoggaan an viidiyoo san fidee si garsiise asumarrattiin fidee si garsiisa zumaati ta'isee ilaaltu yeroo jenniin san shahadaa qabattu asumarrattiin fidee si garsiisa hoggaa san ijjitee waan ijjitee si kannite amantaa jechuudha. Okay, pirogiraamni keenya kan duraa arraan tana akkuma gartee cirra jenne sanitti jennii islaamoyte. Tamza Sheh Jaber amantii islaamaa naqee yookaan shahaadaa qabsiise jetti pirogiraama biraa kan gaafii deebi'ii kan gaafatamneetu jira. Arra gaafiin nuti gaafatamne irra hedduu gaafii waa'ee amantiiti. Ammallee gartee gaafii birallee gaafatamnee jirra gaafii waa'ee ilmoon dhabee jetti. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilmootan obboleettiitiyya siifaa kannu kanamaa kannu isa. رب سبحانه وتعالى المان ببريدا سفيدو خا الدنيا فيدو سيفا خنو سينجا اما وقافي تتي سيفين دي بس ان شاء الله تعالى فيديو سنغا تكشو قافي نما تنا دي بفنيتي فيديو جني نما تصو ولله الله نوجي نفانا بو يغانا دوران توريني وبليتين تنجتا كمال جتي اكاي سينغا فتو نوجي دغي فدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أستاذ حمزة أي راسي كافي تكان قبا أبليتي ذي تكاتو ناقا فدنا نجي أوكاني فين صلاة كالبانك يا حمام رتدها أكمي نين صلاة موكمي جدي إن شاء الله نبدي بستيدي نبدي قبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أستاذ حمزة قافي تكان قبا إن شاء الله قافي انتيا سكنا جدي سورة فكين يما سورة تيفا سورة تي تبليتي تيا يون جوالك يغي ستي خي اي تبليتي تيا اللي دي فد ركوني قبا جين سي قافة چو فد اي نمني تكا تكا سورة جوالك سانتا تن سور مبا في تيتو تاتي rabbiin guyya qiyaamaa haroo itti afuufis hin jaajaanitiin haasawanii beektee saniin si gaafachuuf fade inshaallah gama biraatiin nama tokko ma fakkeenya nama dhiiraa osuma waliin fuudhiin suuraa dhalaa fi dhiira tana wal cinatti hidhanii kun ijaarsa keeti jaanii namatti argan
أبليتي دي دكاتو كجتي قربان أنا بيني يقن جار سخي دي جتي سورات دي تيسي بري جرتو الجلد دي تين التزر جتي سورات أنك دي لي دا ربي نكن جالتو نجيني إن شاء الله دنا بافتيتين يادك أبار تنا في تشبه عشان اللين أوي قدو دانا كانت تفر رواس وسيقافت تاني سيقافت ديزن سيه قجر إن شاء الله تكنات سنجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اوكي أبليتي تاني وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ربي أتيس خيري سينا جالتو أكي جتة غافين درا سورة أبليتي تيا موبايل خيسا قبتشون حرامي هي جتة نمني سورة موبايل خيسا قبتو قويا برو لبوتي أفو فجعاني أكامي أبليتي تيا suuraa kha'uunis haraami jechuun asuma jalattuu gartee gaafii gaafatamaa turte baga gaafatte suuraa kha'uu suuraa kaafamte mobaayila keessa qabachuu wanni tun haraami moo halaale waa hedduu takka ta gartee ija fiqiitiin gallaaluu qabnu ija fikiraatiin gallaaluu qabnuutu jira waan tanneen keessaa ergamaan rabbi sallallahu alayhi wasallam irra jaalatamaan namaa irra bareedaan namaa gaafa lubbuudhaan jiran warri footoo kaasan guyyaa qiyaamaa lubbuutti afuufanii hadiisni jehusan footoo tana baanamoo laata dhiiroo ammallee hedduu qixaaxaan gubamanii je footoo tana baanamoo ergamaan rabbi sallallahu alayhi wa sallam laata dhiiroo footoo tan baana waan tana adda baafnee dubbachuun dirqama ta'a. Ammallee sheekkan garigarii culamaayileen garigarii footoo gartee daruuriyyaaf ka'uu malee hin taatu yoonif gartee mattaawaqaafi paasaboraafi kana kanaaf taate malee ka'uun hin taatu jedhan. Hayye ani gaa karaa gabaabaaniin sirraa gabbuusa. Footoon tun amma 3D fi 2D waan jedhanii ni jira. 3D dha jechuun footoo gama hundaanuu mul'attu. Fakkeenyaaf ati yoo deemtee daawwitiin if laalte ka daawwitii keessaa san eenyu yookaan ta daawwitii keessaa laalte san eenyu atumaa bar ta daawwitii keessaa tunis footuma waan biraatii miti. Walaakin tuni gaaddidduudha. Ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam hoggaa daawwitiin if laale maal jedha. اللهم أحسن خلقي كما أحسنت خلقي يا ربي أخلاق أخي يتولج أكما أمام أخي يخانا بريتش تتولج تتي جيد دعاي قلت إذن إرقام ربي داوتين إفلالو تريد جتشو تاناف واني أمانو تي قدا جرتون فوتو نتي من تانا لالا جرتون قادي دومتي تداوتي خيستي سفاقاتو ساني قبسي قد أمالي فوتو تانامي تي جتشو footoon erga man rabbi sallallahu alayhi wa sallam irratti gartee gubachuuf ta'anii azaabni isaanii cimaadhaa je'e san sanama gaafa dursan tolchuu turan by the way kara biraatiin gaafa erga man rabbi sallallahu alayhi wa sallam kaameraan jiraachuu ture jiraachuun turre jechuudha kaameraan jiraachuun turre walaakin footoon inni baanota harkaan qoran san erga man rabbi sallallahu alayhi wa sallam tanaafuu footoon ammaan tanaatun. Wanni takka ta rakkoo qabdu hin jiru jechuun gaaddidduudha malee wanni haraami ja'anii walirratti jabeessan hin jirtu jechuudha. Ammallee gaafiin lammadaa ta'e isiin gaafattee footoo kaasaniiti jette. Footoo kaasaniiti footoo dhiiraa takka wajji wal cinaa kaayanii aboo inni kun jaarsa keeti ja'anii natti erganii jette. Tunoo akkamii tun taraa dura dursoo haasawo gartee fokkotaaf haasawo bocola namaatiin beeyne. Footoo isaa kaasanii kun jaarsa keeti jedhanii sitti agarsiisuun waan hin fakkaanneessi waan amantii keessattis dhoorgaati jaarsa jechuun kan nama fuudhee kan gartee ni kaasirraa qabuun jaarsa jedhan malee kan qaadimaadha. Namaatiin beekne kan namas sii qaadimuunis hin taatu jechuudha. Sanis waan taa'aatii miti obboleettii teetis hin dhaga'in nama waan akkasiis hin jehus hin dhaga'in haasoo hijibaa fi haasoo balaa xaadha jechuu fadheeti. Tataraa biraa gaafiin biraa ammoo.
Saayibtittiin xiyyeetakka qiblaan isii qara sagaraatichi garagaltii akkamii yoon salaate rakkoo qabaayii? Waan ajaa'ibaati! Qiblaan isii yoo qara sagaraa achi garagalte isiin sagaraa tana qiblaa godhachuun deemtu qiblaan isii makka kaabaadha malee. Tanaafuu niyyaan isii kaabaarra jiraachuu qabdi. Ammoo yooniifi silaa bakka sagaraa san gartee akkanatti irraas garagaltee haruma ka'aba achi garagaltee salaattee hedduu bareeda. Maaliif jennaan kabaja salaataatii fi darajaa salaataatiif jecha. Akkasiin siin jaa obboleettii tiyya. Ammallee obboleettiin teenya takka maal jettee gaafatte? Ilmoon dhabee operaasiyoona na godhaniititi. Yeroo operaasiyoona na godhansanii amata takka booda ilmoonni harkattanaan ja'anii turanii. Obboleettii tiyya dhukkubni ati si qabe operaasiyoona irraa si godhan kuni awuraa marraxim ja'aniin afaan arabaatiini. Gadaameysaa kana keessatti wanni takka baati waan sana hanga operaasiyoona godhanii namarraan kuttutti beekan. Warri si operaasiyoona nama godhu kuni. Yoo operaasiyoona godhatte gadaameysaan kee hadoodee akkasitti hafa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ammallee dawaa siifaa godhu. Viidiyoo tana keessatti hedduun dubbadde jira. Viidiyoo tana qacarlootti ilaale obboleettii tiyya. Tagartee waa'ee ilmoo na gaafatte. Viidiyoo san qacarlootti irra deebi'i ilaali jechuu barbaadetti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilmoo siifaa kan obboleettii tiyya. Obboleessi keenya tokko immoo Iswiidiin irraa gaafii nu gaafate. Jaartii tiyya hafuuraa itti citaa cinaacha qama cinaacha. Qaama isii gama mirgaa kanaa dhukkubaa jee ammallee gartee harma jalaa dhukkubaa jee gaafii tana kaleellee deebisnee turre obboleessa kiyya akka gootu qaceelloon na dhageeffadhu deema kiiloo takka ni bitta katabadhu na jala deema kiiloo takka ni bitta haba suuddaa fallaana shan. Fallaana gartee xixiqqaa osoo hin ta'in gurguddoo kana fallaana shan haba suuddaa itti neexa filfil adii fallaana afur itti neexa fallaanuma nuti shuumoo nyaannu kana ni beeyyi kan gaa warra shuumoo nyaatu fallaanuma kana gartee haba suuddaa fallaana shan deebi'i filfil adii namoonni beeyyi hagaa filfil adii. Filfil adii kana yoo dukaana arabaa dheete barbareessi kanan barbaree ka barbareessanii miti filfil abiyyadu jettaan. Filfil abiyyadu kana fallaana sadiidaa akkamaa deema kanan neexee waliin nyaachifta dhukkuba harma jalaatii fi cinaacha gama bitaa kana mirgaa kana dhukkubaa kan jette saniif. Tanammoo hafuurri galgalatti cituudhaa asii fi ni maqaceelloo dhageeffadhu. Hafuurri galgalatti cituudhaa akki gootu kaarot fidda. Kaarot kana fiddee asiirarraa goota. Hoggaa asiirarraa goote kaarot kana ni daayita. Kaarot kana daayitee asiirarraa goote zanjabiila fallaana tokkotti neexee kubbaayyaa keessatti ganama subiigaa gooti galgalaas akkasitti tokko gaa gooti hafuurri isitti citu guututti irraa kutaa jechuudha. Hafuurri citu jechuun hidda somphaati dhiphachaa jira. Hidda sombaasan akka inni tolu godhaa jechuudha. Ifi haruma hafuuraa kana guutuu ni tolche jechuudha warra hafuurarraa rakkatan. Amma walitti as dachaane jinni shahaadaa qabatte. Hamzaa Sheejjaa bira akkamitti jinni shahaadaa qabsiisee jechuun keenoo lama. Anaatu siima akkanti shahaadaa qabsiisee asuma biyya ollaa teenyaa tana wanni irraa namni Soomaalee tokko naa bilbilee Giriik Yuunaan jedhanii afaan Arabaatiini. Giriik irraa namni Soomaalee tokko naa bilbilee yaaboo kana akkanatti namni tokko natti himee obboleettii keenya takkaatutti himee Yuunaan jirti Rabbi Subhaanahu wa ta'aalaa isillee haa tiisu jazaa siillee gartee jannata haa taa'isu isiidhaatu gartee akka haati Soomaalee sanna dhuftee intala siitiif jecha na dubbattu isiitu himee fi afaan Soomaalee ni beekatteeni. Hoggaan adda waltu haati tuni. Na gaafatte yaaboo intalatii akkanaa kanatti jinniin seentee narraa dararu jirti maaliin godhaa yaa sheekh piliisitti naa qara'ii jette dubbo abshir waan rabbi gartee ilma namaa kana barsiisecha kaachuun waan gaarii miti. Hoggaa kana gaaniin dawwaleetiin gartee micoo tanatti qara'uu eegale
من شاء الله تعالى فيديج أنا فاني لسنيه ممنا أغان تقرأ ويقالي حتى جنيتي بودر رغرتي أكني شهادة قبتي خيسابه وقوني جنيتي سنة كستي حلالة تليفون عن اتقراني أكني شهادة قبتي بهقوني فلله الحمد قالني خربيتي دنديتي تاني يعني ميتي دنديتي الله هاتيني إرجمان الله صلوات ربي وسلامه عليه قاف جنين التلفته رب سبحانه وتعالى مقوم جني خنانو سورة قوتوبوسي قل أوحي جئجتشو سورة الجن جئجتشو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا أجت دبو جنين والله ربي خينيت شركهم قون يتقوا قرآن خانا لغي سي أكسمت تيغا جنين تخانا هقان خيساباسو فيديو وجلال لنجرجرنا فيديو تشنجرا جنيت خان او غان كاي ساباسو جنيت خون اكا خخاتي انت لا تنا تندي بني اكا اسلام اوس امنتي اسلامات الشهاده قب سيفني خي سابه مال لي بيتني جنين قدام خون او غا جنو تا خان ارغو يو انسان اسلامان جنو تا اسلامي خنا نجي ستا كاني مي ديچو تناف جنيت خوني خرا اججا ساني قدا هندي بو جچو خرابي يبراب بقت ما جنيت ري فرابي يخون takka karaa biyya arabaa kuta takka karaa biyya isaan quban qabne kuteetti ci jiraata jechu islaamummaa isaati wajji yoo nifi gartee murtaddii ta'uu baate yoo if duuba deebi'uu baate jechu fadheete allahu aalam gaa if duuba deebi'uu fi if duuba deebi'uu dhabuus rabbii beeka tanaaf mee insha allahu ta'aala akkam goone akka jinnii tana keessa baafne na wajjiin laala viidiyoo الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بالله فإن الله سريع الحساب حسبتم
أنما خلقناهم عبثا وأنهم
ఉండొచ్చా గబడ్డ అయినా అనుకున్న కొవ్వ అయినా అది దారత్త
waxa weeye irantaana way iga xarintay oo waxa weeye saaxiriin bay u dirtay holan bay deganta lagu guursaday imika oo waxay imika xitaa shahaadadu waxay sheegay imika inay kala dirayso ninkii iyo insha allah jisa allah khayr ilaahay ha ku barakeeyo ilaahay waan kuu soo duceynayna in ilaahay ku barakeeyo aakhirana jannan kugu duceyno adduun kale nimcad akkuma magartan kana subxaan allah afaan soomaaliyeetiinin wajahaase afaan soomaaliyeetiisan akkuma afaan kigatiin beeka alxamdulilah afaan soomaaliyeetii wajahaasawe jinnicha akkanni amanuus gode hagan danda'uungaa jalatti isin hiikeetiin jira waaniin afaan soomaaleesaninje afaan oromootin isin barreeyse hiikeetiin jira tanaaf obboleeyyan qur'aanni kun wallaahi wallaahi furmaata duniyaati ozoo qur'aana kana deebine wanni takka tanu dararaan jirtu wallaahi obboleeyyan bar jinniin tun mee waan isin gootuirraa isin yaa'imu laamshoo nama gooti paaraalaayiz namani gooti jinniin tun ija nama ija seentee ija nama qabdi jinniin tun gurra seentee gurra nama qabdi kan namni gurraan hin dhageenye gooti sheekan meeqaan tame kan soomaaleedha kan inni dura illee gartee viidiyoo isaanii fidadhee jiru intala ija hin qabne ka jinniin ija dhorkite ija bananiif sheekan oromootis waan akkanaa ni danda'an inshaallah waan dandeenyu bakka isin jirtanitti rakkoo ta'isan isin irraa furuuf dirqama. Walaakin wanni inni isinii dhaamu qur'aanni kun furmaata duniyaa kanaati wallaahi. Qur'aanni kun duniyaa tana osoo qur'aanaan bultee duniyaan tun ni raaxeffatti. Qur'aanni kun paawara guddaa if keessaa qaba. Humna guddoo if keessaa qaba. Tanaafuu qur'aana kanatti amannee qur'aana irratti hidhamnee waan ergamaan rabbii jedhu immoo ajajamnee deemuun dirqama ta'a. Waan viidiyoo kana daawwattaniif galatooma. Laayikii tuquun dagatina. Sheer godhaa obboleeyyan keessan biraan gahaa. Hanga viidiyoo biraatti waliin deebinutti. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'aalaa wa barakaatuh.